Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Feemasoonni keenya kun waan hin beekne waliin laaqan. Mee dhaggeeffadhaa waan feemasoonni keenya kun jedhan. Waalaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffii si gaafadha. Gaaffii si gaafadhu yoo deebistee badhaasa qabda. Okay. Quraan suuraan quraanaa keessa ayata meeqa qabdi? Ayata 114. Eeyyee, dhageessan waan feemasoonni keenya kun jedhan. Amma feemasoonni keenya kun waan TikTok irraa osoo wal gaafatanii waan bareeda. Gaaffiin bareeda, waa'ee quraanaati wal gaafachuun isaanii bareeda. Garuu waan hin beekne deebisuun sirriidha miti. Suuraan quraana keessaa ayata meeqa qabdi jedhan. Meeqam jechuun suuraa tam baanan, suuraa quraanaa keessaa tam baananiiti. Suuraan quraanaa keessaa ayata meeqa qabdi jedhan. Suuraa quraanaa keessaa tam baananiiti isaan. Silaa suuraan quraanaa meeqaa jedhanii dhugaadha, waan bareedaadha. Suuraan quraana keessaa suuraa 114 qaba quraanni. Gaaffiin sirriin quraanni suuraa meeqa qaba? Suuraa 114 ta'a hoggaasa. Aayata yoo gaafatte immoo quraanni aayata meeqa qaba? Yookaan aayatoonni quraanaa aayata meeqaa walii gala? Aayata 6236. Akkasitti deebi'a malee suuraan quraana keessaa ayata meeqa qaba? Kun gaafi sirrii ta'e. Kun hamilee isin cabsuudhallee jee yaadu. Waan hamilee isin cabsus jee yaadu. Waan barnootatti isin kaasu jeetii yaada. Maa waa'ee quraanaa haasooytan jechuullee isinitti hin ta'u. Maa waa'ee quraanaa haasooytanillee jeellee isin komachuuf yookaan isin muudii isinirra qabachuudhaaf miti. Barumsa irratti akka xiyyeeffattan tokko. Kan lammadaa ammoo waa'ee amantii irraa yoo ta'e waan beeytan qofa irratti akka gabaabbattan isin afeeru kiyya malee maa waa'ee quraanaa haasooytan yookaan waa'ee kanaa maa dubbattanii jechuu barbaadeeti miti. Noof tolcha. Feemasoota keenya waan TikTok qofa osoo hin taane diinillee mee baradhaa markazoota onlaayinaa seenaadha. Isin afeereen jira. Bye bye. Salaamu alaikum.